Numan ogga digdami shanan darban oromoon ittiin rakkataa ture mirgi isaa kenname waan hin jirreef miti. Mirgi heerri isaa kenna kun lakkaawamee hojiirra waan oolu fiidide jechuudha. Waan oolu fiidide seerri waan kenna waan oromoo ofiin raawwatamne. Hoggansi haroobti immoo wanni inni amma jalqabe maal inni uummata keenya akkaataa heerri kun jedhutti mirgi isa kan inni gama diinagdeetiin qabu, kan inni gama siyaasatiin qabu, kan inni gama hawaasummaatiin qabu gama hundaanuu akka dhaabbata isaatitti mirgi isaa kabajamuu qaba. Uummanni keenya kan miidhamaa jiru kun miidhamni isaa dhaabbatu nama biraatiin qixaafaanu nama biraatiin ol baanallee jedhu kana jedhu. Kun immoo nama baay'eetti dhukkubbii mataa ta'e. Maaliif dhukkubbii mataa ta'e? Kaleessa tokko lama jedhanii dafqa Oromoo irratti dhaabbatan. Gaafa mirgi Oromoo kabajan hin jirre jedhanii yaadan maxxantoota waan ta'aniif hojjetanii waan hin taaneef saamanii tatanii gowwomsanii waan ta'eef gaafa Oromoo mirgi isaa kabajame nu hin jirru hin bannaa warri jedhanii yaadan waan kana akka ammeenyatitti akka hoggansi haroofti kun shororkeessaa keessaa ta'eetitti akka farra biyya kanaa ta'eetitti akka biyya kana diiguuf dhufetti waan akkanaa kana dhiyeessuu jiru. Wanna feete beek waan feete hin argattu. Yoo dandeetti qofa. Fakkeenyaaf shaayumallee yoo dhuguu barbaadde shaayii kana dhuguu waan feete hin dhugdu shilingii shaayii sana hin bitattu yookiis qabaatte qofa shaayii sana argatta jechuudha. Uummanni keenya mirga guddaa gaafachuu jira. Mirga waggaa 130 awwaalame amma gaafachuu jira. Mirgi kun kabajamuu irraa kabajamuu sin danda'a. Ammoo akkitti inni kabajamuu danda'u Oromoon of ijaaree tokkummaa isaa jabeesse wal dhagahee ilaaf ilaameedhaan waliin masakame waan barbaadu san kanan barbaada kun kiyyaa jedhee cichee qabachuu. Kan Oromoo cabse waan biraatiin Oromoo namni cabsuus hin danda'u. Oromoo ofii wal cabsisiisa. Duruu jechuudha ofumaa of lamaanii walitti deebisanii wal cabsisiisa. Waggaa 25 illee wanni firatanu ammallee asumaa basitti gidduutti dhibi maatii keessatti abbaa fil haatiif hintalle akka waliin aman istiraateejiin itti bahee akka Oromoon afaan ta'u tolfamaa ture kana cabsuudha barbaachisa. Oromoon waan waliin dhabe malee waan irratti wal dhabe hin qabu. Weeloo as dhabriitiin itti keessa wajjumaan dhabe. Deeffachuu barbaannaan wal ta'anii deemu. Bitaa mirga harkisuun. Amma illee lammata wal kuffisuudha. Kana beekuun barbaachisaadha.